jala kayo dugabate isa buhay bola Aka solo kami Dinam chocolate Maklif na gumasa Sa baba Sa babkat Wamicha katama ummata naannoo Horroo Guduruutti beelaa fi gidiraa hamaa keessa jiru. Kunis waamicha namummaaf akka namaatti wal bira dhaabbachuu akkasumas waamicha kabajaan isinitti iyyachuun birmannaa keessan gaafachuuf qindaa'e. Waamichi kun waamicha iyya birmannaa dhabeef, ajjeechaa dhaabbii fi dhuma dhabeef, buqqeensa daangaa dhabeef, sama beelaan dhumaa jiruuf, gargaarsa dubartiin otoo ajjeechaa baqattuu bosona keessatti deesseef, saba ani siif jira jedhu dhabee rakkatuuf, saba dhiignisaa hanga dhiiga saree illee birmannaa dhabdeef, saba safuunsaa sarbamee dubartiin gudeedamaa jirtuuf, akkasumas gargaarsa namni akka bineensaatti mormi qalamaa jiruuf, saba reeffa awwaalachuu dadhabee reeffi isaa immoo waraabessi nyaatee lafeen funaansa dhabeefi. Kanaaf kan beela'ee nuuf nyaachisaa, kan buqqa'eef gaaddisa nuuf kennaa, kabaja dhalootaa nuuf deebisaa jedhanii uummanni bo'aa jiru. Dhaloonni naannoo sanaa immoo Odaa Bulluutti Global Foundation wajjin gurmaa'uun gargaarsa hatattamaa Wallagga Bahaa Horroo Guduruuf nuuf birmadhaa isiniin jechaa jiru. Kanaaf qabiinsi Oromoo akkuma bara durii san akka nutti hin deebineef gargaarsa saba kanaaf goonee dhumaatii jalaa dandamachiisuuf waamicha kabajaa isiniif dhiyeessina. Uummanni naannoo kanaa nuuf birmadhaa isiniin jechaa jira. Isinis waan dandeessan gochuudhaan waamicha kanaaf furmaata akka taatan galfata isinitti kennama. Galatoomaa. qalbiina cabe kanada dhabe sitoolna qabe jiraadhu harmee koo way maatii dhabuura way maatii dhaba bar maatii dhabuura way maatii dhaba qaama hir'uu katuume gari rakkoodha kan goolu ilmi namaa waliin hamuudha barakuma lama torba rakkoo nageenyaatiin buqqaanii naannoo kana qubatanii mana barumsaa Gaararoo jedhama kuni manni barumsaa Gaararoo fi manni barumsaa Loomicaa keessa uummanni kun 6,600 ol manni barumsaa Loomicaa asirraa kiiloomeetira 5 kan fagaatu yoo ta'u uummanni kun ammatti qaama mootummaa fi akkasumas qaamota garaa garaan deeggarsa muraasa argata.
Kanaafuu uummata kana keessa dubartoota 220 ulfa kan ta'anii fi rakkoo kana keessatti immoo dubartiin 2 kan deesse yoggaa ta'u hawaasni keenya ammallee deeggarsa bal'aa ni barbaada. Dhaabbileen fayyaa tokko tokkos deeggarsa gochaa jiru. Eksteenshinonni fayyaa naannoo sanatti argamanii hojii akkasii kana hojjetaa jiru waan ta'eedhaaf hawaasni keenya amma daa'immanii 361 rakkoo hamaa keessa akka jiranii ilaallee jirra. Kanaafuu hawaasni keenya naannoo kana jiranii uummanni Gaararoos gargaaraa jira. Akkasumas deeggarsa adda addaa dhaabbileen adda addaa illee nu gaafatanii kanarratti hawaasa keenya akka deeggartan cinaa akka dhaabbatan kun hawaasni 629 buqqa'ee iddoo adda addaa jiraachuusaa bira geenyeerra. Hawaasni keenya kun egaa dhibee adda addaatiin akka hin saaxilamneef immoo ogeessonni fayyaa ni barbaachisu, qoricha adda addaa ni barbaachisa waan ta'eedhaaf kunoo dubartoonni muka jalatti da'anii mana barumsaa keessatti da'anii jiraachuullee isin hubachiifna. Maqaan keenya Fatiyaa eenyu? Fayidaa Jamaali. Ila dukkana keessatti deessee hin argamu. Iddoon kun iddoo hamaa fi dhukkubaaf keessaa ture waan ta'eedhaaf daa'ima guyyaa 2 bulteetti erga deesse. Kanaafuu dhaabbileen adda addaa isinitti iyyannu kun deeggarsa kan nu gootan abdii qabna. Kunillee haadha guddoodha. Haadha guddoon kun haadha ijoollee keenya haadha Oromooti. Dubartiin kun deeggarsa barbaaddi ijaan hin agartu. Umuriidhaanis baay'ee fagaattee jirti. Kanaafuu buqqaatee kan jirtu rakkoo hamaa keessa ganda Gaararoo keessatti argamti. Jarraan jira dhabduu nama gooti rakkoon nama miti jiruutuma nambaa nama keessa garaan dhiphatiini. Qabeenyis fixeensa hundu harka rabbiiti tattaafadhu abdiin muratiini. Biyya akka fagaatteef gadda akka jiraattu shakkiin qabu ni beekti garaan koo. Anuusi waliini homaatti mamiini as deebi'i hiree ganamaa koo. Mudhiin kubsaatanii karaan deemanii gufuu balbala malaalanii biraan darbanii muktii tokko winaara malee kophaan boba'u ilmi namaas kutaan wal qunnaan bilisaan ba'u. Waamicha hatattamaa uummata naannoo Horroo Guduruutti beelaa fi gidiraa hamaa keessa jiruuf. Kunis waamicha namummaaf akka namaatti wal bira dhaabbachuu akkasumas waamicha kabajaan isinitti iyyachuun birmannaa keessan gaafachuuf qindaa'e. Waamichi kun waamicha iyya birmannaa dhabeef, ajjeechaa dhaabbii fi dhuma dhabeef, buqqa'insa daangaa dhabeef, saba beelaan dhumaa jiruuf, gargaarsa dubartiin otoo ajjeechaa baqattuu bosona keessatti deesseef, saba anisiif jira jedhu dhabee rakkatuuf, saba dhiigni isaa hanga dhiiga saree illee birmannaa dhabdeef, saba safuunsaa sarbamee dubartiin gudeedamaa jirtuuf, akkasumas gargaarsa namni akka bineensaatti mormi qalamaa jiruuf, saba reeffa awwaallattuu dadhabee reeffi isaa immoo waraabessi nyaatee lafeen funaansa dhabeefi. Kanaaf kan beela'ee nuuf nyaachisaa, kan buqqa'eef gaaddisa nuuf kennaa, kabaja dhalootaa nuuf deebisaa jedhanii uummanni bo'aa jiru. Dhaloonni naannoo sanaa immoo Odaa Bulluutti Global Foundation wajjin gurmaa'uun gargaarsa hatattamaa Wallagga Bahaa Horroo Guduruuf nuuf birmadhaa isiniin jechaa jiru. Kanaaf qabiinsi Oromoo akkuma bara durii akkamitti hin deebineef gargaarsa saba kanaaf goonee dhumaatii jalaa dandamachiisuuf waamicha kabajaa isiniif dhiyeessina. Uummanni naannoo kanaa nuuf birmadhaa isiniin jechaa jira. Isinis waan dandeessan gochuudhaan waamicha kanaaf furmaata akka taatan galfata isinitti kennama. Galatoomaa. Nyaatee garaanii qabdu sabbata butaatti harmi dhiiga bahee ilmoon dhiiga hooti qaamni isaanii dhume nafatu foondaare otoo lubbuun jiru wallaatti marsaare namni goobee lahe rabsuun googa hula namni namaa naannee namaa bihoola itirraa kuhafne ormaa kumitaata musirratti beelofne wanti eenyuudhaata beelaan du'u mannaa seenaan du'u wayyaa namni namni du'u namni namni duule seenaa tolkaa.